Jaallatamootaaf kabajamtoota hordoftoota hawwiituu fi akkam fayyaa keessanii jirtu, jabaattu, akkam bultan, nagaan bultanii? Ani nagaa kooti, galata waaqayyoon isiniin jedha. Har'a akkuma argitan sanbata ganamaani buna dhaabee, jabanaan immoo hin jiru, hin cabeena jedha. Isiniin jedha, kunoo haala kanaanii ishiillee hojjedhee, shilliixxoo isa jedhamu jechuudha. Gulaaliidhaaf dinnicha, timaatimii, shunkurtii, barbaree, fireeshii isiniin jedha, kunoo haala kanaan qopheesseera. Yaada keessan naaf ibsaan isiniin jedha. Achumaan immoo wajjiniin nyaanna, kophaa kun nyaadhuun isiniin jedha. Akkasin isiniin jedha, haala kana fakkaatuun har'a buna sanbata ganamaan dhaabeera isiniin jedha. Oolmaa gaarii, sanbata gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti.